Jilli Ministeera Muummee Dr. Abiy Ahmedii fi Pirezidaantii Itti Aanaa Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaan Durfamu godina Booranaa magaalaa Yaaballootti argamuun jiraattota godinichaa waliin mari'ate. Jiraattonni kunneenis akka jedhanitti gaaffilee misooma bu'uuraa wanta yeroon kennamuu fi waan hin taaneef rakkoo hamaa fi sonuun saaxiliin deebiin nuufaa kennamuu jedhan. Rakkoo nu qabnu rakkoo bisaanii rakkoo bisaan qalloo kanaa. Bisaan kun kan jechu yaa qotaman hin hojjetaman. Waan bisaan kana guddoolle dubbachuun beekna gaafa tokko dubbachuun dubbanne dubbi bisaan kana waaqa beeka lelee nu qora akkanaa keessatti. Dubbi bisaan kana namatti ni manna waaqatti manna waaqa beeka dhiisaa lelee jenna. Arri immoo as dhumnaa yaa nageenyi dhufe yaa namni uummata dhagahu dhufe uummata dhagahu dhufe namni uummata hubatu dhufe as dhumnaa Shimallis dhumnaa nama abdii qaban waan bisaan kana waan isaan irra jiran akka nutti maan fe'e. Loon qabu, gaal qabu, re'ee qabu, horii kun gabayaan qabu. Pirezidaantiin Itti Aanaa Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaas gaaffii fi faayidaa uummata Oromoo deebisuuf karaa ifateen ni hojjennaa jedhan. Bara kana daandii asfaaltiin kan Booranaa qofa tokko Yaabelloo keessatti kan ijaaramu jira xumurree jira kontiraan isaa xumurameera jalqabamee jira hin xumurra dafneessasi kan biraa Yaabelloo koonsoodha. Innis kontiraatiin isaa waa hundi xumuramee jira. Kan biraa kan Moqadishootti citu kuni daldala naannoo sana jiru dinagdee naannoo sana jiru sirriitti cimsuudhaaf humna guddaa kan kennudha. Kanas bara kana kan murteeffamee hojiitti galamaa jirudha. Kan biraa kan meeggaa Booranaa ce'uudhaa inni qorannoon isaa. Xumuramaa jira. Kan biraa eerpoortii Yaabellooti kontiraan xumurameera meeshaa 7273 galchu. Naannoo Finfinneetti iddoon gabaa loonii qophaa'ee jira. Kanaafuu kaampaanicha cimsaa loon keessan Finfinneetti fiddaniin gurgurattanii warshaa sila jedhame sanallee kaampaanichaan. Waldaadhaan ijaaramaa jennee jirra. Badhaadhina jechuun kana hojjetanii halkanii guyyaa dadhabanii hojiitti jijjiiranii uummata Oromoo fayyadamaa gochuudha. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed gaaffii uummata Booranaa kan ta'e ijaarsa galma aadaaf maallaqa barbaachisu gurgurtaa kitaaba ida'amu irraa argamuun akka deeggaran himan. Galma aadaa gaafattanii jirtu. Galma aadaa asitti akka ijaaramu hin barbaanna jettaniittu. Asii bulchaa godinaa wajjin dubbaddeen ture maallaqa amma ta'ee uummanni buufatee jira naan jedhee jira. Hundi keessan akka yaadattan matsaafni ida'amu anaan aqophaa'u malee gatiinsaa guutummaan guutuutti uummataaf kan oolu waan ta'eef walakkaa baasiisaa isin hin baastu walakkaa gurgurtaa matsaafa ida'amu irraa gooneetu. Galma aadaa asitti ijaarraa jechuudha. Maaliif walakkaa gochuun barbaachisee galmi aadaa seenaa guddaa waan qabuuf qofaa koo ijaarsisee qofaa koo boonuun barbaadu waliin ijaaree waliin boonyaa jechuudha. Uummanni Booranaa nagaaf badhaadhina jecha jedhuun beekama. Nagaan uummaticha birattis hiika guddaa qabaa jedhan Dr. Abiy. Gaaffilee uummanni kaasu dura duubaan akka deebus waltajjicha irratti himameera.